Rabbiin hiree dubbachuu sii kanne qofaaf wooma garte waan bocola, waan gaxaantummaa, gadhummaa, waan adda addaan dubbatin. Namni du'aan jecha du'aa haasa, namni jiraan jecha jiraa haasa. Addunyaa tanarraa yoo du'ellee namni jiraan numa jiraata. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أبلينك يا إسلاما أرنتنا جوليلي تينيا kan social media yookaanuu miidiyaalee hawaasummaa adda addaa fayyadamtan, kan Rabbiin hiree istuudiyoo bakka biraa barbaadan harka keessan keessatti isinii galche, mobile keessan keessatti isinii galche, feetan viidiyoolee adda addaa waraabuudhaan gadhiisuu, footoolee adda addaa gadhiisuu, barruulee adda addaa gadhiisuu, wahuma adda addaatiin Rabbiin mijjaa isinii kanneefiin dhaamsa gabaabaa tokko qabatu. Miidiyaa hawaasummaadhaa jechuun dirree bal'oodha. Dirreen bal'oon tun yookaan dirree fadihaati yookaan dirreen tun dirree guddinaati. Dirree tanarratti waan xiqqoo takka yoggaa ati post ol gootu, akkana biyyiin keenya zamana tokko dhufa kan wanni namni tokko dubbate bahaa dhiha geessu jee san, arra zamana san keessa jirra. Wanni ati post gootu hundi addunyaa tana wal geessitu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyyata Islaamaa, wanni ati dubbattu jechi kee miizaana qaba, qiimaa qaba. Jecha kee ka qiimaa qabuutu sii kanatti illee qiimaa, darajaa, sadarkaa si godhatu, yookaa jecha ati dubbattuutu kuffisee lafaan si gaha, baxxaq lafas si godha, namaa gas si godhatu. Jechi ilmi namaa jaahayyoonni ilmi namaa arraba isaa duuba dhokatee jiraata jira. Yogga dubbate akkuma dubbate namni kun eenyu akka ta'e, direction kan akka deemu, sammuun isaa akkamitti akka yaaddu, nama akkam eenyummaan isaa as ba'e jechuudha. Ati dubbannaan as baatee jirta dur. Dirreen miidiyaa hawaasummaadhaa kun dirree si saaxiltu yookaan dirree ati itti guddattu, darajaa bareedduu irratti hin geessitu. Dubbachuun kee qofti qiimaan qabu. Waan dubbattu saniitu qiimaa sittis godhe, addunyaa tanatti illee qiimaa godha, dhaloota dabrutti illee, dhaloota dhufutti illee dabratu. Jechi bareedaa yoo ati har'a fayyadamte, wanni ati dubbattu tun Rabbiin firii siitti godha, akka dhaloota dabartu godha, akka addunyaa tana guutuu wal geessu godha, akka addunyaalleen firii irraa buufattu godha. Laali, jechoonni sahabaa, jechoonni salafaa, jechoonni jennu kun hundi, jechoonni dhalootatti as dabre, barreeffamaanis tahe viidiyoonis, addunyaa kana dhalootaa dhaloota jechi dabraa deemu jecha kami yoo jette, jecha bareedaadha. Rabbiin Quraanaa yeroo dubbatu: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. أبوكت ربين فكين الإهلال جا ربين jecha bareedduu hoggaa ibsu Rabbiin akka muka bareedaadhaati. أصلها ثابت, hiddi isaa lafa keessa gaffagaatu, lafa qabattee kan teessu, jeessuuf sossoosulleen kan sossoone taati jaa. Jechi bareedaa akka muka bareedaa sani jaa. وفرعها في السماء, dameeleen isii samii tana keessa bakkayyuu wal geessuu kan taate, samii tana keessa kan deemtu, kan fagaattu, bakkayyuu wal geessu jechuudha. وفرعها في السماء jechuun addunyaa kana hunda wal geessi, hin baddu jechuudha. أصلها ثابت jechuun ثابت hin baddu zalaalam jechuudha jechi bareedaa. Laali, kitaaba irratti jechi abalu kana je, hattaa ka muslimaa bira kutee Sheekispiir akkana je, abalu abalu kana je, abaluu abaluu kana je, warra jechoota babbareedaa addunyaa tanaaf lafa kaayee, jechi isaa ila qiyaamaatti fufanii jiraata. Maaliif? Jechi bareedaan أصلها ثابت تؤتي أكلها je. Rabbiin ammas daranuu hoggaa ibsu jecha bareedaa تؤتي أكلها, jechi bareedaan san firii isiini kanniti, كل حين, yeroo hunda, sa'arraa sa'at dabartee, yeroo irraa yeroo dabartee, yeroo hunda firii kanniti. Obboleessa, Jecha yeroo hunda firii kannu itti yaadii dubbadhu. Rabbiin hiree dubbachuu sii kanne qofaaf wooma garte waan bocola, waan gaxaantummaa, gadhummaa, waan adda addaan dubbatin. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ربين فكي أنا ما قد أكا فكي مخا قد فكي ما قد أكا نمني أكليك أبو نمني سمون ساول دليت نمني جرينيا خنا خيستي جرينيا إيرا جراتشو بربات عمريك أبو تنرت عمري برا دبلتشو بربات أكا غرفة موفجا ربين نما دعاء جتشون نما جتش دعاء صوت نما دعاء الدنيا نمني دعاء جتش دعاء نمني جيران جتش جيرا حسن الدنيا تنرى يودو إلا نمني جيران نما جرات جتش إساتو جرا خايسة إلى قيام الساعة بريفمه خايمه قلم ورقيتين دلوني سدوبان لين بريسا ديمتو يو جتش دعاء تاتي هو يرو جتش جرتو سنبودان جرتو أبليس لاكي الدمي فتشوراف شيري الدمي فتشوراف كومنتي الدمي فتشوراف فلوور الدمي فتشوراف جتشسي أفانياو يو إيالة تعملي يو كس تعملي يو خشيفة يافة تعملي يو أفاريوان أركارف كيسا يا عملي نمني نملالو يا الرهدون ورس جلي يا إيه مال أزوخيان جي سلالو مال جتشو جرو قوان جتشو سلالو جرتو قيمة سيخنو جران ستين فكاتين. ربي نمون داف سموخن سمون تم ميموري خوفة ما بكا خوفة مدانا ما خنا خيسا بكا قشاشة خوصة نجر بكا ورق في ذهب خايا نجر. الناس كالمعادن جاء النبيين صلوات ربي وسلم كمعادن الذهب والفضة نمنغر أكما معادناتي معادن ذهب في الدرجة قرين ثاني خكا ورق إساني قرين إساني خكا ميتاتي قرين إساني خكا آرتيتي هاجنو كانوا مقدم ميجراما وان غرغرا مخنا قرين إساني خكا دقاتي دقا منان جارتان وبتنمني مخينا قوتو قرشي ميقام بت مخينا قوتو خقول في النساء كيلوغرام كما ميقا خنا ميقام بت قرين أكا دقا هوفيتي قرين أكما بييتي قتين biyyee fi warqii jidduu jirtu jarri lachuutu wooma akka dhagaati dhagaadha lachuutu akkana kamacaadini dhahabi walfidda namni kun akkanuma wal caala jaan nabiyyiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi yoo nama taate duniyaa tanarra hanga jiraattu akka dahabaa san ta'e jiraadhu akka warqii san ta'e jiraadhu sammuu namaa tana keessa bakka qushaasha kaayanii jira bakka dhagaa kaayanii jira dahaba yoo ta'e namni fakkeenyaaf yookaan maadinaaf fudhan bakka warqii kaayanii jira. Namoota qushaasha bakka kaayanii jira sammuu keessa sammuu hawaasaa kana keessatti ati bakka tam taa'uu feeta. Dahaba taate warqii taate bakka warqii san taa'uu feetama. Qushaasha taatee ganda qushaashaa keessa namni sammuu isaa keessa bakka qushaashaa si kaayatee akka bakka qushaashaa si kaayateetuma si qofluuf si taphachuu fi sa'aasaa si dabarsuuf itti si fayyadaman barbaadda. Obboleessa nyaata dhugaatii doolaara maallaqa harkattuuf jecha eenyummaa kee gurgurin kolkoloo eenyummaa kee if gadi hin buusin ni dandeessa dahaba san ta'uu nama warqii ta'uu ni dandeessa. Wanni ati if gabbuuftuuf takkallee hin jirtu if gadi hin buusin dufa. Ibidda jahannamitti illee kasi darbu jecha dur sayaa ergamaa rabbii sa ilmi namaa ni qabamaa waan arrabaan dubbateef jennaan sakilatka ummuk jaan nabiyyiin aboo sa ilmi namaa ibidda jahannami sammuun ni kufaa wahuma arrabni oomishiteef malee waan biraatiif ni kufaa hin kufu. Tanaaf obboleessa waan dubbattu laalladhutu maaliif jennaan filannoo qabda jecha gaarii dubbachuudhaan hawaasa addunyaa kana hunda bira beekamaa ta'uu dandeessa. Hawaasa ilaa qiyaamaa deemu biratti ati jecha kaa'uu dandeessa. Jecha si fakkaatu. Ka eenyummaa kee ibsu. Sani fayyadami malee ganda qushaashaa keessan deddeemintu. If gadi hin kuffisin. ومثل كلمة خبيثة جا ربي. Jechi fokkottuun كشجرة خبيثة. أكا مغا فكوتو تجا. اجتثت من فوق الأرض. Akka muka harrigoogee faani beektamu lafa tanarra sassaabtu yoo itti gufatte hiddi isaa buqqo. Kanuma lafa tana keessaa hoo lafuma tanattuu gadi hin qaban hiddi isiidha. Maa lahaa min qaraar lafa hin qabanne jedha. Abadan jechi fokkotaan lafa tana hin qabatu jee Rabbiin fakkii tana kaayetu. Hoggaanii fi sifa muumintoota dubbatu. Muumintoota jechuun warra Rabbiin jannata isaan badhaasu, warra Rabbiin laggeen afur miila isaanii jala yaasuu ta'u, warra qadirii kanaa qabu je'eeti. Maaliif jennaan wahuduu ila xayyibi min alqawl. Maaliif isaan sanii jecha gaarii qaceelanii jiran. Wahuduu ila xayyibi min alqawl. Wahuduu ila siraaxi alhamiid. Karaa faarfamaadha deeman sababa saniif jecha bareedaa afaan keetiin filachaa dubbachuun waan fooyyessite hin fakkaatin ture. Hadiisa Abaa Hureeraa irraa deemu keessatti nabiyyiin keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi akkana jedha: inna al-abda la yatakallam, gabrichi tokko ni dubbata, bikalimatin min ridwaanillah, jecha takka kan jaalala rabbii irraa taate, jecha rabbiin isii jaalatu ni dubbata gurbaan tokko, laa yulqii lahaa baala, gizee dubbatu san jechi sun jecha rabbiin jaalatu malee inni itti yaadeeti miti. Osuma itti yaadiin akkanuma jecha rabbiin jaalatu takka ni dubbata. Yarfacuhu Allahu bihaa darajaat, ka rabbiin isiin darajaa guddoo ol fuudhu jedha. Obboleessa hanjamaa hanjamtu keessattillee, tapha taphattu keessattillee, haasawa haasawitu keessattillee jecha bareedaa filachaa taphachuu yaali. Arraba kee waan bareedduu barsiisi. Qushaashaa fi gandan taane keessa afaan keen oolchin. Arraba keen oolchin. Arrabni kee haa tiifamu obboleessa kiyya qaalii, obboleettii tiyya qaalii. Darajaa ta'e akka rabbi ol si fuudhu dhufa. Gurbaan kun itti yaadee osoo hin dubbatin akkanuma arrabuma isaa waan barseef jecha gaarii takka dubbate, sababa jecha gaarii sanii darajaa isaa guddaa ol fuudhe dhufa. Inna al-abda jaammaas la yatakallam, ni dubbata gabrichi tokko gabri dubbii min sakhaxillaahi, dallansuu rabbii irraa kan taate, yahwii bihaa fi jahannam, sababa jecha sanii qaysiisan bar itti yaadeen dubbatin jaa nabiyyi. Itti yaadee osoo hin dubbatin akkanuma jechi tokko afaanumaa baateef waan arrabni isaa bareef ni dubbata. Sababa jecha sanii ibidda jahannam keessatti yahwii jechuun ni konkolaata jechuudha ibidda jahannam keessa. Ibraahim binu Adham jaanii hayyuun tokko hayyuu aalima addunyaati. Yaa Ibraahim binu Adham, ati dila reefu haasawinu hundan dubbanne maaliif callistaa jee gaafate duba tokko. Jennaan inni dhagaye jee. Wani inni na dhusuuf jee dubbiin tun jee bakka afurii qoodamtii jee. Garii hoggaa dubbatte tasii dubbate kanaaf faayidaa sii kennitu deebitee booddeen isiidhaa fokkottuudhaati. Arrama eebbii laayikii sii kennuu dandeessi, sheerii sii kennuu dandeessi, waan adda addaa sii kennuu dandeessi. Garuu booddeen isii fokkottuudha jedhe. Seenaan isiin si hambisuu teessu fokkottuudha jedhe. Dhaloota boodaa keessatti waan hamaadhaan si hambisti. Lammaffaan ta hoggaa dubbatte arrallee faayidaa siif hin qabne, borullee wanni isiin fiddu hin jirre, booddeellee hin qabdu. Tun jee arrabuma keetii fi sa'aa dubbattu sanumaa irraa qisaastaan ofirraa dhiistee cal jettee taa'utu irra jira. Takka jee ta biraa arra yeroo dubbattu faayidaa siif hin qabdu je. Dubbachuu ni dubbachuu jirta, faayidaa siif hin qabdu. Gin dhaloota biraa irratti rakkoo uumti. Tunilleen dhaloota biraa irra rakkoo uumuu qofa osoo hin taane sirratti illee booddeen isii bareedaa miti. Tunilleen hamtuudha je. Yooma ofirraa dhiistee irra sii jira je. Afraffaan ta yoggaa dubbattu faayidaa sii qabdu. Booddeen isiilleen dhaloota dhufuufillee faayidaa qabdu. Yoo dubbatte tana dubbadhu je. Tana facaasi je. Tana barreessi je. Kitaabaanis kaa'i je. Itti yaadii waan akkanaa hojjedhu jedhu. Jechaarra yoggaa dubbattu si dubbatuufis faayidaa qaba. Hawaasa keessa sumaa qiimaa si godhu. Dhaloota dhufuufillee waan gaarii rakka kaasu. Gara guddinaa kaasu. Gara barnootaa kaasu. Akka ol deeman taasisu. Jecha akkanaati duba. Kana barreessi. Kaayi. Dubbadhu. Waltajjii gubbaa dhaabbadhu dubbadhu, hawaasa keessatti illee qiimaa godha. Kanaaf obboleeyyan, arra sooshaal miidiyaa irratti marsaa hawaasummaa kana adda addaa rabbiin lafa guute duba. As gubbaa irratti hedduun namaa kan namni akka gaaraatti eegu kan dhoqqee keessa laaqqatu hedduu jira duba. Kan namni akka urjiitti duraan isa laalaa ture jechootuma isaatiin lafattiif laaqe hedduu jira duba. Dhukkettiif laaqe lafa keessa gangalatu hedduu jira duba. Eessaan jiraa if ilaali. Maaliin godhu jiraa if ilaali. Waan yaad waan dubbattu madaalii dubbadhu, waan dubbattu yaadii dubbadhu, Waan dubbatu xiinxalii dubbadhu. Kitaaba 100 dubbisteet san keessaa kitaaba tokko barreessite, akkanuma waan harkite hin barreessin. Kitaaba 10, 12, 15 dubbisi, dubbii takka dubbadhu. Jechoota daqiiqaa muraasa deemu ka dubbattu kana eega xiinxalteetti yaadde booda dubbadhutu. Rabbiilleen ol si fuudha, namni birattillee sadarkaan kee ol si fuudhama. Bakka arraniin gaa'ettee yaaddu kana karaa salphaan geessee nama qiimaa qabu addunyaa birattillee kabajaa qabu taata. Akkanumatti abaabaa shaawiin goggooyni as gubbaa kun si shawwadin siin jechuun fara obboleessa kiyya qaalii, galatoomii, ulfaadhu. Salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.